dhuguman isinitti hima, namni gola hoolotaatti balbalaan ol galuu dhiisee karaa biraatiin lixu inni hattuudha, saamtuudhas. Namni balbalaan gola hoolotaatti ol galu garuu inni tiksee hoolota sanaati. Tiksee sanaaf kella eegduun in bana. Hoolonni sagalee isaa in beeku. Inni hoolota isaa maqaa isaaniitiin isaan waamee gadi isaan in baasa. Hoolota isaa hundumaa erga gadi yaasee fuula isaanii dura in adeema. Hoolonni sagalee isaa waan beekaniif isa duukaa in bu'u. Sagalee warra ormaa waan hin beekneef nama orma in baqatu malee isa duukaa hin bu'an jedhe. Yesuus dubbii haalaa kana isaanitti hime. Isaan garuu wanti isaanitti hime kun maal akka ta'e hin hubanne. Yesuus ammas, dhuguman isinitti hima, ana balballi hoolotaa. Warri na dura dhufanii karaa biraatiin lixan hundinuu hattuudha, saamtuudhas. Hoolonni garuu isaaniif hin dhageenye. Balbalichi ana, inni anaan ol galu in fayyaa, ol in gala, gadis in ba'a, dheedichas in argata. Hattuun waan biraaf utuu hin ta'in hatuudhaaf, qaluudhaaf, balleessuudhaafis in dhufti. Ani garuu hoolonni jireenya haa qabaataniif, irraa hafaas haa qabaataniif dhufeera jedhe. Yesuus, tiksee gaariin ana. Tikseen gaariin lubbuu isaa hoolotaaf in kenna. Tiksee dhugaa utuu hin ta'in bitamee kan eegu, hoolonnis kan isaa kan hin ta'in yeeyyin hoolotatti dhufuu yommuu argu hoolota dhiisee in baqata. Yeeyyinis hoolota butatee warra hafan in bittimsa. Namichi sun bitamee waan eeguuf hoolotaaf hin dhimmu. Tikseen gaariin ana. Ani hoolota koo beeka, hoolonni koos ana beeku. Abbaan akkuma ana beeku, anis akkuman abbaa beeku. Aniif hoolonni koo wal beekna. Lubbuu koos hoolotaaf nan kenna. Warra gola kanatti galan malees hoolota kan biraa qaba. Isaan immoo yaasuun anaaf in ta'a. Sagalee koos in dhaga'u. Walitti karra tokko in ta'u. Tikseen isaanis tokko in ta'a. Lubbuu koo deebisee fudhachuudhaaf dabarsee waanan kennuuf abbaan koo na jaallata. Hoomtinuu lubbuu koo na duraa hin fudhatu. Anumatu ofii kootiin kenna malee. Ani lubbuu koo dabarsee kennuudhaaf ammoo deebisee fudhachuudhaaf aboo qaba. Abboommii kana immoo abbaa koo biraan fudhadhe jedhe.